Ashamaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalala kabajaa bakka jirtanitti sinaadha qabu. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenya odeeffannoolee jajjabaa wayitaawaa ta'e qabannee isiniif dhiyaanneerra hamma dhuma xumura qophii keenyatti nu waliin turaan affeerra keenya. Namoonni chaanaal keenyaaf haaraa taatanii dhuftan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Egaan odeeffannoon wayitaawaa ta'e kan biyya keessaa fi biyyoota ollaa irratti deemsifamaa jiranirraa kan isin biraan ga'u ta'a. Isaanis yeroo ammaa kanatti lolli Itoophiyaan mootummaa Itoophiyaatiin labsame kan sa'a 72 kennamee ture xumuramee lola marsaa sadaffaa jechuun maqaan moggaafamee fi duulli yookaan jiilli mootummaadhaan durfamu gara Maqaleetti kan ergame sadarkaa maaliitirra akka jiru Maqaleen immootu deebii kan ofirraa deebisuuf maal tumsa gochaa jirti lola akkamii keessa jirti kan jedhurraa akkasumas immoo akkuma ganama irratti isiniif gabaasee turetti loltoota abaa'oo kan ta'an 14 haala suukaneessaa ta'aniin qaama mootummaatiin liyyuu haayilii oromiyaatiin ajjeefaman. Akkasumas ajjeefamuu qofa osoo hin taane sa'aatii sanitti halkan edaa loltuu abaa'oo yookaan woboon harka isaanii harka ilmaan isaanii yookaan immootu jaallan isaanii yeroo sanitti kafalachuu danda'aniitiin hin jiran. Akkaataan isaan itti kafalatan liyyuu haayilii oromoo mootummaan isaan irratti labse duguganii lafarraa balleessuudhaan akkuma jarri reeffa isaanii kaastee postotte sanitti jarri reeffa isaanii ajjeesanii kaasanii nu biraan kan gaanii jiranidha jechuudha. Odeeffannoo kanarraa haala bal'aa ta'een kan isin ibsu ta'a. Amma xumuraatitti na hordofaa isiniin jedha. Egaan haalattiin amma biyyattiin keessa jirtu akkuma hundi keessan miidiyaa garaagaraa irratti quba qabaattan fuula feesbuukaa akkasumas fuula tiwiitara mootummaa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad irratti akkaataa inni duula sa'a 72 xumuree labseen duulli kun duula marsaa sadaffaa fi isa xumuraa jedhamee kan beekamu jiila jajjabaa humna gurguddaa duubatti dura hambisee ture gara Maqaleetitti kan ergeetiniin imalarra jiran jechuudha. Isaan wal qabatee qophiileen waraana amma itti ergame kanaaf kan taasifte garuu Maqaleen qophiilee gurguddaa fi akkasumas immootu haala cimaa innis maalinni meeshaa hamaa meeshaa badaa fanjii jedhamuun beekamu kan ilmi namaa ijaan hin argine lafa jalatti awwaalamu. Fanjii jechuun meeshaa lafa jalatti awwaalame yeroo ati irra hojjette safarri sun muluun dhooyeetiniin lafti diigamtu jechuudha. Hundi keessanuu kabeetaniin jira kan hin beekne akka adda isinii ba'uuf isinitti daangaalee Tigraay daangaalee Maqalee jechuu biyya daangaalee Maqalee guututti fanjii awwaaluudhaan amma dura namoota makkalaakayaa yookaan humni mootummaa achi seenuudhaaf yaalaa ture fanjiisanii barbadaa'atiniin jira jechuudha. Ammallee jiila guddaa mootummaan lafoodhaan erge kana taankilee adda addaa baaruqaa fi kanneen kana fakkaatan kilaashiilee adda addaatiin warra lafoo deemu jechuudha. Walumaa galatti Maqalee seenuun isaaniif haala hamaa ta'ee jira jechuudha. Amma dura jiila isaan ergan tokkotu jira. Jiilli mootummaan erge jeneraala guddaa birgeedii 4 olii waliin erge guyyaa kaleessaa halkan amma dhagaame halkan wareegame jechuudha. Itti gaafatamaa olaanaan akka Itaamaajoor Shuumii kun isa osoo hin taane maqaa isaa na jalaa badee itti gaafatamaadha garuu birgeedii guddaa 4 baadhatee nama deemudha. Birgeedii jechuun garee gurguddaa waraana 4 nama ajaju achitti biliq jedhee jechuudha. So haalli amma Tigraay ittiin of eegaa jirtu isa akka duraa sanii miti. Guutumaan guututti humni kun cabsee akka seenan waan amananiif humnichi amma ergame jechuudha. Humni amma gama qaama mootummaatiin ergame humna foorsii Itoophiyaan hin qabdi jedhame muluutti gadhiisa. Sababni isaa maali? Marsaa sadaffaa fi kan isa xumuraa waan jedhameef humna duubatti hambifate tokkollee hin qabu jechuudha mootummaan kun. So jarrillee akka humni kun cabsee isaan seenu waan amananiif Maqalee seena jechuun immoo harka jiraatitti yookaan harka mootummaatitti kufuu waan beekaniif fanjii guutuu Maqaleetti awwaalanii uummata isaanii garuu of eeggachiisanii jiran jechuudha. Namoonni daangaa Maqalee cabsitanii yookaan darbitanii deemtan fanjiisanii saaxilamtanii namni tokko akka hin deemne ka jedhu televezyiinii isaaniitiin afaan isaaniitiin ibsan jechuudha. Uummanni jalaa baqatuu hin danda'u. Waraanni achi keessattillee waraanni liyyuu haayiliitillee achi yoo harka kennate malee gara takka deemuu hin danda'u. Waraanni mootummaa garuu fanjii kanarra dabree deemuu akka hin dandeenye sirriitti miidiyaaleen jaraa gabaasaa jira jechuudha. Haa ta'uti miidiyaan mootummaa humnoota qilleensattis fayyadamnee yookaan immootu haylaxoor waan jedhamu san argitanii haylaxooriin qilleensarraanii humna qilleensaa yookaan humna lafaa darbata
samirratti jechuudha. Humni lafoo guutumatti cufata jechuu hin danda'amu. Humni lafoo mootummaan erge akkanumatti akkuma hoolaa dhumaa jiran malee yoo dhugaa dubbanne jechuudha. Tasallee injifannoo wanni jedhamu wayituu gara lafootiin hin yaadamu. Maaliif lafti guutuun fanjiidha. Garta akkasii socho'oo jettee fanjiin samii keessa si darba. Fanjii kana mootu fashaleessuun hin danda'u. Koodii isaan ittiin hidhatantu isaantu beeka. Bakka itti awwaalan isaantu beeka waan ta'eef. Fanjiin lafuma qotamaa lafatti awwaalamaa ati taankiidhaan zana itti irra darbuuf fiida. Taankii fiisillee akkatti samii kana keessa osi dhukaasaa jechuudha. Kuni dhukaasaa hamaadha. Fanjiin badaadha. Fanjii jechuun namni hin beekne hin jiru. Fanjiin lafa jalatti awwaalamee ati yoo wannoo jette akka argitee daaraa bubbeen fuute akkam ta'a. Daaraan kun ima deemu malee hin mul'atu. Simaa hangana ga'u kana daaraa si godhaa jechuudha. Samii kana keessa si facaase. Taankii isaanillee taankii isaan uummataan xaraguuf deeman asii fanjiin kun samii keessa ol darbe akka bishaanii kanatti isaan adda facaasa. So haala kanaan cufattee jechuudha Maqaleen. Haala baay'ee sodaachisaa ta'e kanaan mootummaan karaa lafootiin hin yaadu. Karaa mootuu qilleensatittis yoo deebine haalli karaan qilleensaa badaadha. Inni tokkoffaan addunyaan haleellaa qilleensa jeettii siif hin eeyyamtu tasa. Haleellaan yoo danda'ame kan helikooftaraati. Helikooftari mootu humna lafaatiin ol dhaamtee helikooftari samiratti daaraa ta'uu hin dandeessi. Badaan humna jeettii ture humni jeettii sadarkaa biyyattiitti dhoorgamaadhas hin eeyyamamullee. So saala amma kanaatirra jirtii sa'aatiin 72 sun edana maal akka ta'u laallaa mootummaan jiila isaa ergee jira. Jiilli isaa kan dura dhumaa jiru malee kan amma haara'ee ergame achi hin geenne kararra jira jedhama. Meeqaan waan ta'u kan waliin ilaallu ta'a. Biyyattiin haala akkanaa keessa jirti. Ummanni Maqalee sunuyyuu mootu ummanni nagaa akka hin baqanne ummata sanittis cufte jechuudha. TPLF waan isin ajaa'ibu keessa ummata ofiitillee karaatti cufte. Namni tokko bahuu hin danda'u. Waraanni isaanillee bahuu hin danda'u. Fanjii jechuun abbaa barbaade dhabamsiisa musinnaan beeku. Haala hamaa akkanaa keessa. Gama Oromiyaatitti gaafa deebine akkuma beekamu guyyaa kaleessaa woboo gaachana Oromoo 14 haala hammeenyan haala suukaneessan cafanii ajjeesuu isaanii ganamas guyyaa kaleessattis sooshaal miidiyaa kana guuturratti argitanii jirtan. Isuma sanaan wal qabatee woboon gaachana sabaa haala akka ajaa'ibsiisaa ta'een gumaa obboleeyyan isaanii waraana mootummaan ergee akka jiruun daaraa godhuu dandeessan. Waan garaana nyaate tokko jirammoo waan isin ajaa'ibu keessa. Kan kaleessa ajjeefame woboon gaachana sabaa Oromoodha. Kan kaleessa ajjeese liyyuu hailii poolisii Oromiyaa Oromoodha. Kan har'a harka deeffate Oromoo kan du'e Oromoo. Kadhee Oromoo kan deebisus Oromoo. Kan wal dhoofsisu sirna. Waan si ajaa'ibu keessa. Ilmaan Oromoo ilmaan garaa takka ilmaan abbaa takka warra gumaa godhanii gumaa walirraa kafalataa jiranii mee ilaalaa bara akkamii akka keessa jiru. Anatu obboleessa kiyyaatti gumaa kafalaa obboleessa kiyya gumaa narraa kafaluuf ana ajjeesaa jechuun nama isarra naxxaanu. Maaliif? Mee akkamitti hin taltuun isin akka mataa keessaniititti Oromoon Oromoo ajjeesuun gumaa nama biraan taane naafxanyaan taane Tigreen taane waan gosa addaan taane ofumaa wal ajjeesuun hangamta akka fudhatama qaba. Haala akkanaa keessa jirra. Ta'uuti akka jarri kaleessa gooteen garuuyyuu woboon inumaayyuu hin hilte jechuudha. Haa ta'u harka haadeeffataniyyuu malee hin hilte. Haalli kun immoo of durattis Itoophiyaas ta'e Oromiyaas hin ceesisu. Haalli amma mootummaan humnaan ummata cabsee ummata hundaa bulchuu barbaadu kun biyyattii waan ceesisu natti fakkaatu yoo gaaga'ama lubbuutii fi akkasumas immoo qisaasa lubbuu qofa fide malee. Inni jabaan na aarsaa jiru tokko mootu yeroo hedduu deddeebi'an waan kana dubbadhee jira. Yaa uummata Oromoo hiriirri labsama. Hiriira marsaa xumuraa jedhan inuma labsan. Isumaayyuu hiriirri labsan kuni Harargee Arsii fi Baalee malee gara biraatti hin hojjetu. Warri ajaju kuni achi malee kutaalee sadiin kana malee ajajuu hin danda'u. Moo ilmaan Arsee, ilmaan Harargee fi ilmaan Baalee rasaasan lafatu duguuguudhaaf kaayyoon ka jedhu natti dhagahamaa jiran. Maaliif? Rasaasan Harargee baatti, Harargee lixaatti, Arsii baa, Arsii lixaa, Baalee baa, Baalee lixaatti dhumataa jira ilmaan Oromoo. Maaliif dhumata? Hiriira jedhaniitiin baaman dhumata. Kutaan biraa tokkochi hin dubbataa hin jiru. Kuni maali ka jedhu nama dhiba. Warri ajaju warra miidiyaa kanarraa warra kutaa kamii akka ta'e nu hunduun beena. Kun gandummaaf osoo hin taane maaliif akka wanti kun godhamaa jiru naaf galuu hin dandeenye.
moo Oromootu Harargee bicha, moo Oromootu Shawaa bicha, moo Oromoo Wallaggaa bicha ka kutaan tokko baa kutaan tokko dhiisu. Yeroo hedduu waan ani jibbu keessa hiriira kutaan takka baatee kutaan biraa irraa haftu ilaa abad na biratti fudhataman qabu. Ilmaan Oromoo irbaata rasaasaan godhina. Bitaa mirgatti dhiigaa jirra. Bitaa mirgatti ajjeefamaati jirra. Bitaa mirgatti cafacafamaati jirra. Mootummaa komachuu dhiifnee mataa keenya haa adabannu haa arramannu duraan dursa. Harka qullaa gadi ba'iitiniin mataa kee xiitii facaasi jechuun maal jechuu? Mootummaan nama nyaatan nuyi waa harkaan qabne kana dhiisiti bineensa tiiphelle kan afaanii funyaanitti hidhateeyyuu lafarraa duguugaa jira. Ummata keenya miskiina halbee takka kiisaan qabne garuu waraanatti ergitanii gaafa ficcisiisan sammuun keenya odoof gaafannee gaariidha. Gizee maraa hiriira marsaa xumura jedhan hin dhumatu xumurri kun. Yoo kan hin dhumatu dide taate maaf wal fakkaafamee hin baane gizee maraa qooyan kana dhibee dide kun. Moosila warroonni kutaa biraa miidiyaan fayyadaman. Televiziyiin qabanii, feesbuukan fayyadamanii, neetworkiin biyya biraan jiru. Kana akkasitti arramatuu qabdan. Ani hedduu dhiigni kara bahaa kanatti dhangala'aa jiru garaana gubaa jira. Warri hayyoota isin hin jennellee taa'a arramadhaa gara biraa keessa nun galchina. Ilmaan keenya dhiiga jira, ilmaan keenya nurraa dhumaa jira, Oromoo duguggamaa jira. Taa'a duguggaa kanaaf sababa hin ta'ina. Sirreeffadhaa ammas hin sirroofne wanni tokkochi. Kun dhaamsa kooti. Egaan odeeffannoon irra qabadhe kana fakkaata. Baay'ee dubbachuun hin barbaachisu hamma xumura qophii keenyaatiin hordofuu keessaniif galatooma. Aan reedii adamtuuf namoonni chaanaal keenya faaraa taatan sabskiraayib gochuun maatii keenya ta'an affeerraa keenya fayyaa ta'a.